Shawwadamuun hin jiru ani sargii. Hin barbaadu sargillee hin godhatiin. Namni yeroo takkitti qofa ni Ni kan manaaf godhiti. Bakka si wajjin hin jiraachuun barbaada. Homa takka hin barbaadu waan biraa jechuudha. Amantiin keenyas garagara caqasi. Kana kanatti seeni. Rakkoo cimaa keessa seeni amma si dhiisiti kan si jaallatu isa wajjin jiraatu. Mucaan seeraan si jaallatu, tolchee si jaallatu. Sayid, na dhageetta. Ani si jaalladha. Nama bira jaallachuu hin danda'u. Rabbi si haa jaallatu. Hono ija kee keessa nan ilaala. Hono homa takka hin sodaadhu gadiyyuu hin jedhu. Yoomi sodaatu si jedhu. Baay'eedhuma si jaalladha. Kanaaf amartii guyyaa sana harka koo irra baastee an darbatte sana naaf deebisi. Deebisi naaf godhi. An sirra gargar bahee jiraachuu hin danda'u. Mee Feeza osoo anummaanuu si jaalladha. Osoo anuu jaartii qabaachuu baadheetini. Sayin waan biraan dubbatin. Siima dhaabadhu. Dhageetta. Osoo anuu si jaallachuu osoo anuu si jaalladhe. Waan biraan ati hin dubbatin. Osoo anuu jaartii qabaachuu baadhee. Osoo anuu si jaallachuu jaalladhe iyyuu amartii amartii akkamitti itti kaa'adha naaf mul'isi na gargaari. Si jaallattu naaf godhi jedhee nama si jaallatu kana dhufe. Isa dhiisee waan si jaalladhu maali jedha. Hojjetu hin deeman beektu. Ana du'u. Maaliif? Anoo- Ati maaliif duuta? Anu iyyuu du'arra noor. Hayi ati qoy. Sirra gargar bahee jiraachuu hin danda'u. Guyyaa dura yeroo dhufteen wajjin iccitii maaliif Nama- viidiyoo jiddareenu? Na jaalattee jaalalaaf dhufte. Waan biraatiif malee. Sayid, si hime, siif hin galu hubachuu hin dandeessu. Wanti dhageettaaf. Oma takka dhaga'uu hin barbaadu. An amma Tana naaf gootaa moo naaf hin gootu? Ani jaartii bakka hundatti na caqas. Jaartii bakka hunda fuudhee ilmoo narraa dhaltee hojii jabtuu hin barbaadu. Jalaa baddee manti hoggaa guutuu barbaada oolu tama qabu seen guddifadha. Bannaatu Sayid. An amma jiilee jaartii dhadhaalaa fuudhuu hin fedhu. Si galee. Sayid. Ta qabu hundaa hiikee kophaa jiraachuu bosona keessa jiraachuu fedha. Hiikaa bir An amma Sayid. ilmaa tan qabu lachuu dhiisetti gaara keessa bosona seenuu deema iyyuu. Naaf galteetti bir dubbiin. Akka kun immoo akka akkas jettee natti dubbattu nan beekaa bar. Akka ati gubachaa jirtu anaaf bar ifatti natti mul'atee jira Sayid. Ana wajjin laa gammaddee akka ajaa'ibatti akka barbaaddeen si jiraachisa. Waan ati waan manaa jettee hunda siifan ta'a. Akka ati barbaaddutti siifan jiraadha. Ayyuun akkasitti minxaafii naasatee turte. Mana ayyuun aan kireeffatini maadaabaraa fadhichiisa naan jedhaa turte. Ammaa jechuu eegalte. Mana kana naaf biti kana maqaa kiyya jijjiiri waan kaameeraa gubbatti mul'atti meeqa jira. Nan hojjedha. Dalageen jiraadha. Homa takka ani siin dhamaasisu. Homa takka sirraan barbaadu Sa'idu. Hundi yeroo bara gaar nama hagar kan naqatan akkasuma beeza. Gaafa akkas taate jechuudha. Jecha tokko sitti hin dubbadhu. Sin kadhadhu si wajjin hin jiraadha maaloon ta'a homa takka siin jedhu. Akka ati boqottee akka akka barbaaddutti akka ati jiraattu hin fedha Sa'idu. Bilis carruma takka naa kenni. Na qoori. Lakki beeza. Abadan na abdatin. Sa'iid. Tole na abdatin. Anuma dhugaa siim. Sa'iid. Anuma siim. Na jaalachuu yaadin. Anamma inumaa Yoomiyyuu hin dhiisu. Aarii jaartitti lamaanitiin dhalaalee guutuu akka raammasuu deema yoo an baalageedhaan siif hin ta'u. An dhalaa arge guutuu. Waan barbaade waan barbaadde keessa Dubartii deemu an baalageedhaan siifuun ta'u si wajjin jiraadhu osoo si. Haa ta'u. Na qoori mana dhiisi bakka rakkina hin qabu. Karaa gubbaa argadhe guutuu qabachuu deema. Rakkina hin qabu. Ani baalageedha siif Na qoori. Dhibee siif fida. Na qoori. Rakkina hin qabu. Siif hin ta'u. Gara barbaaddetti deemi na qoori homa rakkina hin qabu Sa'iid. Amma adeemu. Diddee Adeemu nama. maalirraa kan galeen si himaa noon beeku. Maal taate? Homa homa akkanuma si dubbisuu barbaadeen. Abdii wal nagarre? Abdii wal nagarre? Anuu dhimma abdiidhaaf miti kan si barbaade. Maal taate? Dhimma mataa kiyyaafi. Maal dhimma mataa keessatti? Dubbadhu kaa maal waan? Sa'iid ani baay'een si jaalladha. Dhiisnee dhugaa baataa fi waan taphatu si abarra. Taphaatti hin jiru dhugaa. Ol jedhe ilaalime. የምሬን ነው። በቃ እወድሃለሁ። Ol jedhe ilaali. Nalaalime. Beeza. Ay. Ay maratta ma qoy. Abdii mucaa akkas bareedu san dhiiste kasii wajjin deemu kasii madaalu. Lakki Sa'iid, namni waan fedhee dubbachuu danda'a. Atis waan barbaadde natti dubbachuu dandeessa. Garuu ani si jaalladheera homa gochuu hin danda'u. Maal jechuu beeza? Qoy ati nama nu hubattu ishee? Maal si hubadha? Dubartii ta'ee waan akkana miira koo ibsee Gadi baasee waan sitti dubbadheefi. Dhugaa itti asii boo'uu deemte maal ta'e? Lakkin boo'u garuu waan natti dhaga'amu hunda siif ibsuun barbaada. Abdii si jaalata. Natti hin qaaqin waa'ee abdiin barbaadu. Ani waa'ee abdii akkanatti haasoftu hin barbaadu. Ati nama hubachuu hin dandeessu? Maal si hubadhee maal? An nama jaartii lama qabu. Lama miti maa afur iyyuu hin qaba. Lama dhiisitii maaliif afur iyyuu hin qaban? Anis jaalladheen si jedhee baqa. Maal rakkoon kee? Piraankii minaamin kan na itti sana san dhiisitii Akkam piraankii? Isa dheengadda kana dura jechuudha abdii wajjin waan isin gootan sana soba san dhiisitii waanuma dhugaa jirtu natti himi baqa. Yoo na wajjin jiraadhu illee na jette an dhugaa ana qophiidha si wajjin jiraachuudhaaf. An jaartii lama qaba. Sadaffaa si godhama maal yaadde? Akka jireenyaan taanee hayyuu wajjinis jiraachaa jirtu hin beeka. Ammas jaartii maraatu akka humni beekti. Si jeesti wajjin jiraatu hin dandeettu. Anaaf si walitti qabdee nu jeesti. Osoo kaanuu si jaaladhu taate. Garuu jaartii mucaa si jaalatu. An gabiyyaa san dogongora uumame nu hubachuu dadhabde beektaa? Dogongorri uumame maali? Dogongora miti. Waaqayyoon numtu waan beekuuf ati dogoggora jette malee